Haasee mee Joon waan barbaadde haaseeti si dhaggeeffannaa. Tole. Well, sirida akkasumas amma itti fufuu hin dandeenya ani jechoota shan qaba. Tole nutti himi. Tole. Actually jechoota ja'a qaba tokko hin beeku. Gucci maloodha. Beellaadha garuu hin beeku. Gucci jechuun ostrich. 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 Fikre jirta? Mee kan qabatte san ja'an sanuu hunda isaatu nutti himee sirriitti honna jenna. Kan qabatte jechoota qabatte san nutti hime. Buratako gaafachuu barbaade garuu tarii maayikiroofoonii isa hin hojjetu hin beeku. Biiziidha an jedhe. Dubbachuu dandeessaa? Garuu kaametii qabe. Tole haa ta'u hojiin isa barbaachisaadha miti? Hojiin isa barbaachisaadha. So yoo inni hojiin qaba inni tole. Tole. Haa ta'u. So itti fufnu mu Itti fufiiti jechoota nutti agarsiisi. Jechoota warra ja'an sana warra qabatte nutti agarsiisi. Tole. So Gucci, ostrich da. Tole. So Simbira gajaja. Simbiro sirida miti? Sirriidha. Nakina maloda ani naaf hin gale like itti buusi Nakina Naaf naqise ilila. Cinaan ammoo sila maalidha? Nacinaa ta'e. Nacinaa barreeffama waan dogoggoran itti fakkaata. Naqna yookaan. Nacinaa ta'e baay'isaa. Nakina. Yeah, poor like itti buusi. Itti naanaqee. Itti naqbuusi. Itti naanaqi. Naqna. Yeah. So itti buusi tokkuma? Yeah, itti buusi. Yeah, like this. Naqna jechuu barbaadu natti fakkaata. Itti naquudha. Waa itti buusu jechuudha. So qubeessa koo sirrii miti? There is no I. No I between G and N. Oh, totally. Nakna, yes. We use this word with plural subject. So itinaki, itinaki. Yes, naki is for singular. Itinaki. Itinaki damo naqna isa jedhu qabate inni garuu dura adda baata. Itinaki. So iti buusi tokkuma. Naqna barreessuu barbaadan itti fakkaata. Itti naqnaan nama baay'eedhaaf. Baay'ee yeroo ta'u fayyadamu. So lamaanuu itinaki? Itinaki nama tokko itinaki. Itti naqnaan nama baay'ee. Naki we use for single person. Naqna is for like plural. Ai Ormifa. Yarako jechoota kana salphata guru. Isee gari nama shawwadaa miti addaggeedhami Joon. Addagge. Jalatti barreessanii naannaqeennaa jecha itti naaqe hin barreessaa jirani asirratti koomaantii irratti barreessaa jira. Ani as adage qaba ani adage barreessa. Addageen safuun beeytu jedhime. See? Here. Adage. Kaleessa anatti sitti memi. Yeah, sirida. Akkasumas ani
Yerako adage or mifa mu amarin yada. Sabinsa adage balage or fakata. Balagee addageen balageedha. Miti? Salaam alaikum. Akami jirta? Alaikum assalam. So adage. Addagee. Afaan Oromoo isaa salphoo jechuudha. Salphoo. Salpo? Salpa? Salpo? Salphoo. Salpo? Hika isa maloda. Hiika addagee. Salpo? Addagee. Addagee jechuun salphoo jechuudha. Salpo. Ay. So salpo. Okay, salpo. Like rata'a. Salphattu salphoo. Oh, adage is rumor. Like adage odu tokoma. Naa kijibduu jechuun fakkeessituu. Okay, ani gafink aba or mifa like jecha tokofa waye jecha inglafa weird meloda. Oromiffaan akkuma naannootitti wanni namni haasawu akkuma naannootitti diqqoo garagara qaba. Garagara jira jechuudha. For example, gara shawaatitti kan haasamu diqqoo garagara gara Arsii yookaan gara Hararii hoggaa deemte diqqoo garagara onnoon jechuudha. Kan haasaan ganuu afaan Oromooti hunduu hin beeka. Kan Hararratti haasamu hin beekama. Kan shawaatti irratti illee haasoftu namni hin beeka. Kan Arsii irratti illee haasoftu namni hin galaafi jechuudha. Oromoon afaan Oromoo onnoo baay'ee qaba. Hiika baay'ee qaba. Totally. Well, that. Yeah, soba. Yeah, one hin baratamne. Yeah, it's yada salpa miti. Salpo adage tokoma. Yeah, weird. Yeah, isn't Akara? Isn't that ghost? Akara is ghost. Yeah. I see somebody Addagee said. hiikaafi. I read the Kitabu Dubise, Akara Democracy Jedama. Ethiopia Kesa. Tole. Itifufna. Gachina. Gaachina. Gaachana. Gaachana yaa. Gachina? I think it's shield, miti? Like Shield. Abo Wajin, Gachena, go Chukaba, miti? Gachana? Yeah, Gachena? Gaachana. Ati amma daa'imni kee amma siif maalidha? Daa'imni kee waan sitti ati daa'ima keetiif gaachana. Daa'ima keetii haadha manaa keetii fi ati gaachana maalat jechuun maal jechuudha? Baqa sitti wanna hundaa sitti amananii jechuudha. Baqa faamiliin kee hundaa sitti amanan jechuudha. Gaachana keenya yoo jedhanii mee ijoollee kaakaa sirriitti kaa warri sirriitti afaan ani jettan. Ingiliffanii kaafi. Dura bu'aa waa hunda kan irraa dhorkuu danda'u jechuudha. Kan itti jalatti daatan jechuudha. Hima keessatti ta'a kan inni bal'aadha bari koo kun amma jecha beekuu gaafata. Literally bakka jechuudha. Gaachanni sheekadha. Nafka like rule like yada gachana go to in the nama. Yeah, right. Yeah. So like like Abo Wajin gachana jira gru akasumas like yo matike o fega chu barbada gachana taudenda. Good. Ati maatii keetiif gaachina. Ati jaartii No, keetiif. okay. Gaachana. Yada gachana gachina. You told me something. No. Ilma keetiif ati gaachina, jaartii keetiif gaachina, beetasaba keetiif gaachina. Akka waan utubaa wayiteeti. Utubaa beektaa? Totally. Utubaa beektaa? Melo? Utubaa beektaa? Beeku. Ka manni ittiin ijaaramu mana. Oromiyaa keessa hoggaa deemtu mana baadiyyaa argitee beektaami? Yeah. Mana baadiyyaa hoggaa argite seentarii isaa taran keessa wal wayiitu jira. Kan qabu jira. Wanna hundaa jechuudha. Suni Gachana means just like head. For all your family, you are head. Or the first one. Gachina.
yaa yoo ati faamilee keeti gaachana jechuudha. Yeah, okay, tole. Family gachana. Tole. Tole. Not gacha, not gale. Kana baree sukaba? Gaachanni hiika biraas akka qabu ni Yaa protection jedhanii protection yaa teessumni inta kun protection ka jedhamu kun illee ta'uu danda'a. John sagalee beektaa? Nyata. Tokoma. Nyata kan Borana. Nyaata Booranaa? Sagale miti? Ati ni raafattu bakka. Nanyala. Sagaleen sagalee dhalleedha. Sound und Yeah. nyaata illee. Joon namni wayii nagalchisiin jedha kunoo nama kana galchi annan bu'aa jalatti nagaa namni ila hinzaano hinza hamzaa ka jedhu kana galchime ani jalan ta'a. Yeah, jira? Hinza hamzaa ka jedhu wayii jira. Itti fufii Joon. Tole. Okay, tole. Hey, sagale sound. Akkasumas. jechooti kee warri kaan argisiisime warra kaan. Nanyala grew in Argane. You're. Jote galchi jote Oh, tole. Oh, Jechoota kee warra kaan nutti argisiisa. kan jedhu. tole. Oh, never buy it, Jira. Ifama. Sound. Yeah. Ifama ki Hamza UA Abdul. Ifama. Okay, di gavitian Jechoota keessa kam sadaffaa nutti himi. Gaachana sirriitti utuu qabsiistani gaariidha gaachana. Addaan baasiif mee ati ishee? Protective jenne protective wanta xiyya hamaa namarraa deebisu miti ofirraa bilook ittiin gochuuf. Ta'uyyuu amma hiika baay'een qabamee gaachanni. Hin qabamneefiin sirriitti hin galleefina fakkaata. Joon Yeah. gaachana kan jedhu jalqaba jechichi kan irraa dhufe waareersoonni jiru miti kan lola dhaqan xiyya yookiin aaroo itti darbatamu kan irraa ofitti hirtan shiild isa jedhamu sana jechuudha. Gladiatoronni kan isaan itti fayyadaman jechuudha. Sanarraa qabamee si dhufe Ingiliffaan gizee takka irra bahii fi shiild jechuudha. Shiild yookiin gladiatoronni kan fayyadaman yeroo lola dhaqan jechuudha. Tole. Meeshaa sanatu gaachana jedhama jechuudha. Sanarraa qabee immoo meeshaadha da'oo sin jedhama. Namaaf immoo namni tokko gaacha. Mesha dao malo. Dao malo da. Gaachanuma jechuudhaanis. kan jalatti dhokatan kan jalatti dahatan jechuudha. Tole. Da'oof gaachanni jechuma tokkodha. Hiika tokko qabu. Kan ittiin ofirraa bilook godhanidha. albee fa'aa ofirraa bilook gootan albee yoo si waraanuun dhufee tokko wayii isa of jala. Miti. Natti fakkaata. Tole. Naafkale. Ka gara namaatitti deebisiif nama yoo Namatti immoo jechoota keessatti immoo barreesseera dubbisa Ingiliffasaa. hin dubbif. jechoota keessatti immoo Where did I put it? Oh. Where did I put it? Gachina. Oh. Yeah. Maalaaf See? afaan Oromootiin goone. haasaa keessatti immoo Oromoon maaliif itti fayyadama? Fakkeenyaaf ati mucaa keef gaachanaa akkasi jedhe sila yookiin maatii keef gaachanaa yoo siin jedhe namni maatii keedhaaf ati da'oodha itti gaafatamummaa qabda. You are responsible for. Yeah. Like oath I got you?
Yes. Or like I get you. No, you are responsible your family siin jechuusaadha. Yeah. Namni tokko gaachanaati maatii keef yoo siin jedhe Yeah. akka kanatti siin hiikama jechuudha afaan Oromoodha. Tole. Itti fufna. Kabraa yoo jiraate itti fufi amma. Itti fufi. Badira. Baandira. Yeah. Baandira. Yeah. Kuni jecha afaan Oromoo miti. Oromiffaa miti. Badeera. Afaan Oromoo miti. Afaan Oromoo Afaan Oromoo miti? Duga afaan maalodha? Amaariff. Amaariñaa. Ai. Tole. Kitaaba kana dubbise. Kitaaba kana isa kana. Alaabaa jedhama. Ai. Iddoo sanitti argisiisi. Abdisa Guye. Abdisa Guye rap sukabna. No, not soba. Walaloodha. Badeera. Walaloodha. Walaloo keessatti afaan Oromoo afaan walirraa ergifachuu danda'a. Itti fayyadamuu danda'a. Rakkoon qabu walaloo keessatti. Koi. Nani lala. Wanti inni barreesse baandiraa sin jedhuun badiirraa ta'uu danda'a. Badiiraa jedha. Garuu afaan Oromoo walaloo keessatti afaanonni walirraa ergifachuu danda'u kan jedhu itti himuu qabdu dandeetti. Waan akkasii fudhataman qaba afaan Oromoo keessatti akkasii. Inni dhufu akkasitti na fakkaata. Yoo dogongoraan. No. Afaan ergifataa otoo hin taane badiirraa waleeguu wanta dabaa Badiirraa kan jedhu barreesse natti fakkaata. Badiirraati. Badira. Is double. Arri lamadha. Baandiraan badiirraa jedhama. Badira. Secret. Badira. Jirta. Meemee nutti agarsiisi kitaabicharra. Iddoo isaa nutti agarsiisine. Walaloo argachuu qaba. Walaloo is. Wanta dabarraa jechuudha. Raa tokko waan dagate natti fakkaata. Badiirraa isa jedhu barbaade malee baandiraani. Oh, okay. Here it is. Agade. Walaloo. Bosana. Kununsa. Okay. Badira. Okay, Badira. Okay. Iti Bosana Badira. Yes, Tokoma, Badira. Yeah. Iti Bosana Badira. Yeah. Amanuuf galeera. Tole. Hika isa meloda. Badira. Yeah. Ittimi badiirraa jechuun maal akka ta'e Ingiliffaa. Badii maalat badii jechuun Hima? Disappearance. Like Doksu? Disappearance. Disappearance. Oh, Like- to protect body era. Yeah. Yes. Like Means like distraction. endangered. Distraction or danger. Totally. Amanafgale. Iti Bosana Badira. Like you must. He want to use Bosona. Keep preserve like preserve Yeah. from distraction like forest. So. Oh, I. Yada isa sirimiti. Any jecha kabe. sirriidha inni. Bosona jechuun forest jechuudha. Bosona. Guru, Bosana, Gachina Gochu Indendenya, and you Bosana, Dirkama Gachina Kaba. Namata Hunda? Bosonni akka gaachana ta'uu danda'a bosonni. Hin danda'a. Dirkama and Yuda.